Qondaala olaanaa paartii badhaadhinaa fi deetaa ministeera nagaa kan ta'an obbo Taayyee Danda'aa dhimmootaa fi rakkoo gola Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiran hundumaa wal qabsiisuudhaan BBC waliin odeeffannoo bal'aa taasisanii jiru. Obbo Taayyee Danda'aa dhimmoota hedduu irratti BBC waliin gaaffiif deebii isaan taasisan guutummaa isaa kanatti aansee isiniif dhiyeessinaa nu waliin turaa isiniin jenna. Obbo Taayyee Danda'aa qondaala olaanaa paartii badhaadhinaa fi deetaa ministeera nagaa kan ta'an yeroo garaa garaatti fuula miidiyaa hawaasaa isaanii irratti rakkoo nageenyaa fi malaammaltummaa Oromiyaa keessaatiif aanga'oota naannichaa yeroo qeeqan ni dhagahamu. Waa'ee ajjeechaa abbootii gadaa Karrayyuu akkasumas ajjeechaa qondaala poolisii kan turan Koomishinar Salmoonis murna rakkoo uumuutu badhaadhina keessa jira jedhanii himatu. Dhiyeenya kanas yaa'ii caffee irratti rakkoo jedhan kanneen ajandaa qabsiisuu wayita yaalanitti carraa dhorkamuu kan kaasan obbo Taayyeen yaaddoo nageenyaa dhuunfaa qabaachuus ni himatu. Ofii Oromiyaan badhaadhina hunda galeessa moo gadadoo hunda galeessa keessa jirti? Gaaffii jedhuuf BBC'n gaaffii isaan gaafateef obbo Taayyee Danda'aa tokko tokkoon deebii isaanii itti kennaniiru. Gaaffii jalqabaa irratti yaa'ii caffee miilanaa irratti sagaleen kiyya okkaanfamee jettanii maal jechuu keessanidha jedhee BBC'n gaafatee jira. Obbo Taayyeen akkana jechuun balballoomsanii jiru. Yaa'iin sun yeroo jalqabu afyaa'iin ajandaalee yaa'ichaa 9 dhiyeessanii ajandaa yaa hir'atu yookaan yaa dabalamu kan jettan yaada kennaa jedhanii ture. Ani ajandaaleen 2 akka dabalaman gaafachuun ture. Inni tokko rakkoo nageenya Oromiyaa irrayyuu yoomiyyuu taanaan hadhaa fi naannoon keenya keessa jirtu kun qofaatti ajandaa mataasaa danda'e haa ta'u kan jedhu ture kanan kaasuu barbaade. Inni lammaffaan ammoo akka naannoo keenyaatti hannaan wal qabatee bulchiinsi bututee jira kan jedhudha ture. Nagaan wal qabatee uummanni keenya dararaa hadhaa keessa jira. Kanaaf jecha caffeen akkaataa heerri jedhuun itti gaafatamummaan mirkanaa'uu qaba kan jedhu ajandaa qabsiisuufan ture. Ani kana qabsiisuuf harkan baase nan argine ta'uu hin beeku callisanii gara raggaasisuutti deemani. Sana booda kabajamoo afaan yaa'ii yaadan qaba kan jedhu kaase. Xiqqoo akkana ifachuus godhatan. Isaan booda mee yaadni keessan maali kan jedhu akka carraa naaf kennuu godhani. Akka ani hin dubbanne ammoo maayikii to'annoo of biraa qabu narratti cufan. Xiqqoo turanii carraa fayyadamuu hin dandeenye jedhan. Sagaleen itti cufi jedhus jalaan dhagahamaa ture. Akka kanaan gaaddisni uummata miliyoona 50 wanni caffee sana hin madaalle diraamaa xiqqaa akka malee gadi bu'e gaafas ni mul'ate. Maaliif sagalee ukkaamsu jettee yoo na gaafatte gabaasni isaan qindeeffatanii dhufan suni yoo bilisummaadhaan yaadni irratti kenname nuuf hin darbu sodaa jedhurraa natti fakkaata. Gabaasichi akka rakkina qabu ofiifuu ofirratti beeku. Bara darbe yaa'ii caffee kanarratti rakkoo nageenya Oromiyaa kana baatii muraasa keessatti dhabamsiisna jedhamee waadaa galamee dhaadatamee ture. Garuu gaafa waggaatti walgeenyu rakkoon bakka bara darbee bira kuteera. Gidiraan uummata irra gahus gamaa gamanaan baay'ee dabalee jira. Maaliif hanqanne eenyutu maal godhe eenyutu itti gaafatama kana jedhu gabaasichi homaan qabu. Akka namni gargaarsallee itti gaafatu miidhaan sababa nageenyaan uummata irra gahe hammam kan jedhu hin jiru. Naannoo kaanitti uummanni buqqa'e lakkoofsaan beekama. Kun gargaarsa barbaaduuf illee tola. Kan naannoo Oromiyaa garuu nama meeqatu buqqa'ee jira kan jedhu hin jiru. Kanaaf gabaasa akkanaa kana yoo bilisummaan yaadni irratti kenname jala dhaabbachuu hin dandeenyu ukkaamsuu wayya kan jedhan sagalee kiyya ukkaamsuu filatanii. Paartii badhaadhinaa naannoo Oromiyaa keessatti qoodinsii fi gareen amma mul'atu maali? Gaaffii jedhu BBC'n kaasee ture. Obbo Taayyeen akkana jechuun kan isaan deebisan. Rakkoon amma jiru murna xiqqaa maafiyaan of ijaaree hannatti bobba'ee ni jira. Waldiddaan keenya isaan wajjin malee paartii badhaadhinaa miti jedhani. Jarri akkanaa kun immoo qaamaan malee yaadaan badhaadhina miti. Qajeeltoon badhaadhinaa ijoon kabaja lammiileeti. Jarri kun immoo lammiif kabaja hin qabdu. Nuyi kan gaafannu bilisummaadha. Jarri kun ammoo nama ukkaamsa. Kanaaf warri kun badhaadhina miti jechuudha. Badhaadhina ofiin jedhee waraqaa qabaachuu danda'a malee murni xiqqaan nama sodaachisee nama ukkaamsee deemu kun badhaadhina miti.
Waldiddaan amma kan jiru xannacha badhaadhina fakkaatee achi keessatti margetu badhaadhinaan wal dhabaa jira. Badhaadhinni ida'amutti amana, jarri ammoo kana hin barbaadan. Wanni isaan jedhani nuti shiratti ogeessa kaan garana kaan garas qabnee wal ficcisiisnee diigna. Siyaasaan shiraa fi gidiraadha malee obbolummaa miti jedhanii amanu. Nuti bilisummaa kanaaf gatii kanfalle akkasumatti tola hin dhufne. Kanaaf wanni qabsoofneef akka duuba deebi'u harka maafiyaa akka seenus nuti hin barbaannu. Amma murni xiqqaan hooggansa naannoo Oromiyaa keessa jiru kan gaafa qabsoon godhamulleen ukkaamsaa ture gatii kana xinneessee ilaala. Dhiittaan mirga namoomaas hammaateera. Kun godhamuu hin qabu kan jedhu qabsoon keenya. Murni xiqqaan Oromiyaa gaggeessuu fi waan isin jettan kana godhu kan wuskii cirriqfatu kan wasaasoodhaan mana farsootii gala jettanii eenyu kan jedhu BBC'n gaaffii obbo Taayyeef dhiyeesseen obbo Taayyeen ammas bal'inaan akkanatti ibsanii jiru. Murni kun eenyu faadha jennee tokko tokkoon maqaa isaanii tarreessuun ammaaf yeroon isaa hin geenye. Obbo Taayyeen akkanaa jedhani malee obbo Hangaasaan kanaan dura viidiyoodhaan kallattiidhaan feesbuukii mataa isaanii irratti bahanii obbo Shimallis Abdiisaa fi tiimii isaanii akkasumas gaggeessaa poolis koomishinii Oromiyaa kan isaan himachaa turani. Gara yaada obbo Taayyeetti gaafa deebinu gaafa yeroon isaa gahu maqaa isaanii ni baasnaa jedhanii jiru. Already garuu maqaa isaanii baheeti jira. Garuu murni ummataaf naatoo hin qabne kun gaafa namni du'u ni sirbu. Kan dhimma ummataa irratti mari'achuudhaaf yeroo hin qabne, kan dhugaatii fi bashannanaaf yeroo hin dhabne ni jira jedhani obbo Taayyeen. Murni kun warra aangoo qabudha eenyu kan jedhu suutuma kan itti deemnu ta'a. Obbo Taayyeen dhimma kana ciitiidhaan qabuu barbaadaniiru warra aangoo qabudha jedhanii eeranii jiru. Garuu obbo Hangaasaan gadi baasanii eenyummaa isaanii tokko lamaan himaniiti jiru. Gara gaaffii BBC sattaanutti deemna. BBC'n akkana jedhee gaafate. Qabsoo amma itti jirtan kanaan yaaddoo nageenyaa akka qabdan ibsaa turtan. Wanni isin yaaddessu maali? Gaaffii jedhuuf obbo Taayyeen akkana jedhanii deebisan. Amma gareen ati dubbattee beekadhu si rashanamuu malte adda adda keessa isin rukunna jedhee ifatti kan dubbatu sodaachisoon ni jiru. Ati hin dubbatiin waan Oromoo tana anumatu akka fedhe godha. Ati qooda keessaa hin qabdu warri jedhan jiru. Ani ilma ati immoo ilma buddeenaatii jedhee kan nama sodaachisuu barbaadu jira. Ammoo nama hunda sodaachisuun hin danda'amu. Nama miidhuun nama ajjeesuun ni danda'ama. Kun bakka baay'eetti ta'eera. Hacaaluu Hundeessaa fa'aa irrattis ta'eera. Sun rakkoo miti garuu saniin gamanatti kan nama sodaachisuu barbaadu, kan nama ukkaamsu, kan gidiraa fi gadadoo ummataa isaan hin dhukkubne ni jira. Gareen kun dhaadannoo tokko tokko ni dhageessisa. Nuti ammoo bilisummaadhaa fi kan manaa baane. Bilisummaa ummataatiif qabsaa'ee ofiifuu yoon ukkaanfame faallaa waan qabsoofneefiiti. Kanaa hin fudhannu. Wabiin keenya qabsoo keenya. Itti aansuudhaanis BBC'n akkana jedhee gaafate. Isin aanga'aa mootummaa olaanaa deetaa ministeera nagaa taatanii nagaan keessan hammana yaaddessaa yoo ta'e kan namoota siivilii ammoo hagam yaaddessaa ta'uu danda'a jedhan. Obbo Taayyeen kanas gabaabinaan akkanatti deebisan. Abbootiin gadaa qabamanii akkamitti akka ajjeefaman ni beekna. Akkaataan ittiin himamellee ni jira. Kanaaf bakka rakkoon akkanaa itti adeemaa jirutti namni siiviliin akkanumaan qabamee dhaanamuun kan akkanumaan ajjeefamu kan hin maqaadhaan beekullee hedduutu jira. Kun waan murna kanaan wal qabatuun kaleessa wayyaanee lakkii kan jenneef mirga namaa dhiiba, ilma namaa ajjeesa jenneeti. Wanni akka wayyaanee sun ammas yoo jiraate sirrii miti jechuu qabna. Kanaaf yaaddoonii fi rakkoon ni jira jedhanii gabaabinumaan. Itti aansuudhaan BBC'n gaaffii kanas gaafateeti jira. Paartii keessatti marii keessootiif karri cufaadha jettan. Dhaaba keessatti wanni marii keessoo cufe maali? Gaaffii jedhuuf obbo Taayyeen akkanatti deebisan. Qabsoo yoo waliin gootu dhugumatti mariin keessoo ni barbaachisa. Garuu murni Oromiyaatti aangorra jiru kan olitti dheere kun mariin akka godhamu hin barbaadu. Mariidhaaf karri cufaadha. Kanaaf ani yeroo hedduu yaalii godheen jira. Dhimmi warraaqsa dinagdee jalqabamee haa mari'atamu jedhee gaafachaan ture. Gabaasni sobaa nageenyaa fi rakkoo hannaa irrattis si'a 7-8 kaaseera. Ragaa dhiyeessuu nan danda'a.
namni na dhagaye hin jiru. Waliigalatti gaafa dhimmichi dubbatamee mari'atame abbaa rakkootu mul'ata. Eenyutu maal murteessee eenyutu maal ajaje kan jedhutu baha waan ta'eef qabsoon keessa ukkaanfama. Warri badii baay'ee balleesse kuni waltajjiin akka hin uumamne karra cufuun dirqama itti ta'eeti kan kana godhu. Gaaffii itti aanu BBC'n akkanatti gaafatee jira. Ajjecha abbootii gadaa Karrayyuu keessa harka mootummaatu jira jettanii booda dhuguma ta'e. Amma ammoo dhimma ajjechaa Koomishinar Salamoon keessas harki caasaa mootummaa akka jiru himtu. Ragaan qabdan maali gaaffii jedhuuf obbo Taayyeen akkanatti deebisanii. Ragaan reefu bahaa jiru garuu kan ammatti ifa hin goone ni jira. Duubatti deebinee yoo ilaalle Koomishinar Salamoon nama Koomishinara itti aanaa poolisii Oromiyaa hoogganaa turan. Nama yeroo lola daangaa Somaalee sanas aarsaa guddaa uummata kanaaf kaffalanii. Awwaalchi nama kanaa garuu maarshi baandiidhaan illee hin dabaalamne. Seenaan isaaniis hin barreeffamne, hin dubbifamne. Maatiitu dafee yaa awwaalamu jedhe kan jedhu sababa hin taanetu dhiyaate. Kanaaf osoo boo'ichii fi awwaalchisaa akkaaf gara hin godhatin deemee gootni hammas gahu. Isaan asitti ammoo wanti mul'achaa jiru wantoota nama sururani. Namni gaafa sana isaan wajjin rukutame Koomishinar Tasfaayee Dinquu waan waaqni du'a oolchee fi akka malee miidhame yaalii akka hin arganne uggurame. Yaaliin biyya biraatti isaaf ajajame jalaa ugguran. Akka inni yaala kana hin arganneef kun maaliif ta'e jennee hiikoon itti kenninu ni jira. Isaan asittis wantootni ilaalaa jirru ragaaleen ni jiru jedhan obbo Taayyeen. Itti aansuudhaan BBC'n Afaan Oromoo ammas gaaffii guddaa gaafatee jira. Haala nageenyaa amma Oromiyaan keessa jirtu akka bakka bu'aa uummataatti akkamitti madaaltu jedhan obbo Taayyeen gaaffii kan akkanatti deebisanii. Haalli Oromiyaa ammarra dhaabbannee yoo ilaallu waan baay'ee ulfaataa waan takkaa argamee hin beeknedha. Bara dhiirri itti gudeedame, bara abbaan gadaa itti ajjeefamurra geenye. Namni bahee galuu dadhabeera waan baay'ee fokkisutu jira. Kana murna milkaa'ina hunda galeessaati jedhutu jira. Oromiyaatti osoo abbaan gadaa ajjeefamuu, osoo dhiirrii fi dhalaan gudeedamuu fi namni bahee galuu yaadda'u milkaa'ina hunda galeessa galmeessine yoo jedhamu wanti karoorfame maal of nama gaafachiisa. Wanti hojjetame ni jira isa haaluuf ni ta'u. Garuu manneen barnootaa naannoo kana keessatti gubate kan ijaarame kana caala. Uummanni keenya manni irratti gubate bakka galuu hin qabu. Sangaan jalaa qalamee waan ittiin qotu hin qabu. Gadadoon lakkaa'amee hin dhumu. Rakkoon hammana gahu nama dhukkubuu dhiisee milkaa'ina hunda galeessa keessa jirra oggaa jedhamu waan baay'ee nama dhibu. Seenaa keessatti uummanni keenya akka miilanaa rakkatee beeka jedhee hin amanu ani. BBC'n ammas gaaffii ajaa'ibaa tokko gaafateeti jira. Gaafatamummaa kan fudhachuu qabu eenyu? Gaaffii guddaa gaafatame. Obbo Taayyeen akkas jedhanii deebisan. Bakka amma jirru kana akka geenyu qaamni qooda taphate eenyudha? Jalqaba qabsoo karaa nagaatiin dhufee magaala seene gara bosonaatti deebisuun sirrii hin turre. Warri erga qabsoo karaa nagaatiin karaatti dhufamee booda gaaratti galee abidda qabsiisus sirrii hin turre. Hundaa olitti garuu nagaa uummataa tiksuuf itti gaafatamummaa kan qabu mootummaadha. Mootummaan ofiifis mirga nama tuquu hin qabu. Kan mirga namaa tuqus namarraa dhorkuu qaba. Kanaaf rakkoo amma Oromiyaa keessatti gahe kanaaf itti gaafatamummaa olaanaa kan fudhachuu qabu mootummaadha. Jala sararanii kan isaan dubbatan. Ammas BBC'n gaaffii gara biraa kaaseera. Eegdotni dhuunfaa keessan isinirraa kaafaman jedhama. Kuni dhugaadhaa? Gaaffii gabaabduudha. Obbo Taayyeen akkana jechaa deebisan. Kun dhugaadha. Rakkoo guddaallee immoo miti garuu kaasanii jiru. Wanti amma yaaddoo ta'u garuu hin jiru jedhani salphumatti. Dubbichi garuu akkanatti salphaa hin fakkaatu. Ammas BBC'n gaaffii tokko kaafateera. Qeeqa miidiyaa hawaasummaa irratti taasiftaniin isinii fi namoota akka keessaniitiin himata warra aangoo barbaadu jedhu isin irratti ka'a. Dhuguma galma aangoo barbaaduu irra jirtu jedhee gaafatee jira. Obbo Taayyeen kun qoobsaadha jedhanii kolfa isaanii isa beeknu sanaan. Aangoo osoo barbaanne gaafa wayyaanee sanuu ni arganna. Wayyaaneen nama akka keenyaatii miti warra qubee sirnaan hin katabneefuu kennaa turte. Aangoo barbaachaaf umrii keenya hin wareegne jedhan. Itti aansanis wareegamnee uummata
kanaaf yaa darbu jenneeti kan qabsoo goone. Qabsoo kan goone uummata keenya irratti hattuu jijjiiruuf osoo hin taane jiruusaa jijjiiruufi. Warra waan gaafa wayyaanee sana jibbine murni irra deebi'aa jiru ammoo yoo lakkii jettu dhugaa hin fudhatu. Nama biraatiif ergama qabu aangoo barbaadu malee lafti badhaadhina sanuu badhaadhina hunda galeessa jedhu waan biyyi guutuun argu isaan akkana jedhu. Nuti ida'amuun jal'atee jira. Badhaadhina hunda galeessa kan jedhame badhaadhina maatii muraasaa ta'aa jira. Uummata kanaaf immoo gadadoo dhalaa jira. Ulfinaa fi kabaja uummanni keenya qabu xiqqeessaa jira jenneeti kan qabsaa'aa jirru. Malee ammas aangoo ni barbaanna nuuf kennaa osoo jennee namni nu diduu hin jiru. Ammoo aangoon ani amma irra jiru bakkan ture oli. Namni dharraa aangoo qabu hin jiru. Utuma aangoo barbaaddee illee cubbuu miti jedhan obbo Taayyeen. Itti dabaluudhaanis akka amma jiruun garuu namni guyyaa guyyaan osoo ajjeefamuu dinagdeen akkanatti utuu laamsha'uu baatee galuunii fi jiraachuun iyyuu yaaddoo ta'ee aangoo hawwamu isa kamii. Kanaaf waan hin fakkaanne fakkeessuun waan ta'u miti jechuun kan isaan bifa gaaffiidhaan qeeqa isaanii ibsan. BBC'n Afaan Oromoo ammas gaaffiitti dabalee gaafatee jira. Caasaa mootummaa fayyadamanii daldala simintoo fi jimaa daldaluun jira jechaa turtan. Amma hoo maalirra jira dubbiin sun? Obbo Taayyeen akkana jedhan. Gaafa daldala simintoo keessa hannatu jira. Uummanni mana ijaaruu hin dandeenye jechaa turre sana simintoon kuntaalli gabaarratti hanga 800 ture. Amma 2,000 galee jira. Kanaaf hanni achi keessa jiru ashaaxirri achi keessa jiru biyya guutuudhaafuu ifa. Eenyufaatu keessa jira akkamitti raawwatame kan jedhu kan yeroo ragaan hin argamiin kan ergasii tokko tokkoon mul'ate baay'eetu jira. Kana yeroo barbaachisaa ta'etti ni ilaallaa jedhe. Ammas BBC'n Afaan Oromootti dabalee gaaffii gaafatee jira. Hojmaata dhaabaa cabsanii miidiyaa hawaasummaa irratti barreessuu kanaaf miseensummaa paartii keessaa baafamuu malu kan jedhu jira. Wanti kun waan ta'uu danda'udha? Obbo Taayyee akkanatti deebisan. Hojmaanni paartii eegamuu qaba kan jedhu sirriidha. Hojmaata paartii keessaa hangafni ammoo qabsoo keessooti. Murni maafiyaa ammoo qabsoon keessoo akka hin jiraanne dachaa meeqaan hidhee cufeera. Erga kuni cufamee hojmaanni cabuu danda'u hin jiru. Namni bakka itti hafuura baasu hin jiru. Rakkoo keessa jirra. Rakkoo kanarra hamaatti deemaa jirra. Bakka itti waan dabee sirratu yoo hin jiraanne teesseetuma hallayyaa keessatti of arguu hin qabdu. Carruma argameen jarana hallayyaa keessa seenne jettee iyyuu qabda. Qabsoon ani amma itti jiru hojmaanni akka sirratuu fi namni gaarii hojjete haa badhaafamu. Namni hannatti dhidhimee fi uummata saamee fi mirga namaa sarbe haa gaafatamuudha. Kana gochuuf immoo qabsoon keessoo haa banamuudha. Qabsoo ani itti jiru. Caffee irrattuu dubbachuu dadhabne nu ukkaamsu. Kanaaf dirree kaan irratti yoo ukkaanfaman karaa argameen qabsaa'uu barbaachisa. Paartiin ammoo keenya. Namni kaan paartii kanaan hate nuti ammoo paartichaaf qabsoofne. Kanaaf namni paartii keessaa nu baasu waan jiru natti hin fakkaatu. BBC'n Afaan Oromoo ammas gaaffii gara biraa itti dabalee jira. Yeroo hedduu barreeffamoota keessan keessatti shanee lamatu jira jettu. Shaneen lamaan eenyu fa'i jedheen. Obbo Taayyeen gaaffii kana akkanatti deebisan. Kan bosona jiru jira. Kan yeroo hin malletti uummata keenya gara bosonaa akka adeemu godhe. Kaan ammoo kan mootummaa keessa maandheffate jira. Yakki ammoo gamanaayis gamasiis ni raawwatama. Kanaafuu kan keessoo keenya jirus jira, kan ala jirus jira jechuun deebisan. BBC'n dhumarratti obbo Taayyee galateeffatanii jiru. Obbo Taayyeenis isaan galateeffatanii jiru. BBC'n as jalatti hubachiisa isa xumuraa kaa'ee jira. Himannaa deetaa ministeera nagaa obbo Taayyee Danda'a aangawoota mootummaa Oromiyaa irratti dhiyeessan kanaaf deebii argachuuf biiroo kominikeeshinii naannichaatti bilbiluun hin milkoofne. Qaamni gara fuulduraatti dhimma kanarratti yaada kennu yoo jiraate ni keessummeessina jechuun waamicha isaa dhiyeessee gaaffii deebii obbo Taayyee Danda'a miseensa caffee Oromiyaa fi akkasumas deetaa ministeera nagaa biyyattii gaafachuudhaan odeeffannoo bal'aa rakkoo gidiraa akkasumas dhimmoota hamoo
Oromiyaa keessatti ajjeechaa fi hanna saamicha bifoota adda addaatiin kan bara wayyaanee caalaa gaggeeffamaa jiru eenyuun akka gaggeeffamaa jiruu fi akkamitti akka raawwatamaa jiru tokko tokkoon kan baasanii dubbatani. Obbo Angaasaanis miseensi paarlaamaa Itoophiyaa kan ta'an yeroo darbe kallattiidhaan fuula feesbuukii isaanii irratti dhiyaachuudhaan namoota tokko tokkoon maqaa dha'uudhaan aangawoota sadarkaa Oromiyaa irra jiran maqaa dha'uudhaan ajjeechaa lammiilee gosa Amaaraa adda baasanii Wallaggatti fixan akkasumas ajjeechaa abbootii gadaa ajjeechaa eegduu Angaasaa kan ta'e akkasumas ajjeechaa namoota dhuunfaa biroollee akkasumas dhimma dhuunfaa isaaniif illee nageenya isaaniif akka yaadda'an ibsachuudhaan odeeffannoo guutuu biyyattii raase baasanii ture. Obbo Taayyeenis haaluma kanaan odeeffannoo haqarratti hundaa'e jedhan ofii isaaniif haala kanaan BBC waliin marii taasisaniiru. Dhaggeeffattoota keenyaa waan dhaggeeffattaniif isinii galateeffannaa. Yeroo biraatti odeeffannoo akka kanaa yoo argan isin biraan geenya nagaan nu tura. Dubbi namaatti rakeessa, hangi fi fitsa seenanii.